السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هشام هذا جرتو قال في كاري هردو تصوري بجزراتني الرماكسي فولا هجتو فين في أوري فول كيسن إسنجلا كوكي يعني أدورتي رباعية وكان دباستان تاي أكاكية أني رباعية نعتلي أدو كيساتين وجد كنافو لكيا غوغان فولكيا غوغوكي توري يتادا كنافو إذا كان فيدا توباية تكون فيدا عن سنو يسانا فيدا يروباية ينوردوفو سوسريتو وردوفي باية غاري دا يتادا كنافو وان فيدا تكو اسني فشيرغو چودا دفين جرا أنن ألماندي كنام بيتان جريادا إذا كان كوني مويو زعفران جلاني جولين mana madame keessa jirtanii beektanii biyya keenya jiraachuu baatus jechaadha. Timaatimii tokko shifaaniin qaba jechaadha. Na oiliinis hin jira. شوفاني ما كذب كما سيتي زعفراني ودي ده مدام كيسن سينار هو جت ده زين جرم متى كالي باي غاري ده لغا almond kuna moyu ko kankenya yo akash funturu mamate baye garida mankala mati buse فولا كيسانيرات وانت بتبعت قواتي كسمة بتمان قلت تبالي سودان دارو أنا يروباي اتفاية دمني مالي فاني أكو مثلا كده بكا أقولين نبالي سفولا كده هذا نافو يسيرا وسونغيا هندا كان فاية دم تاعي كنت ما قلت تني بالي سجلت على زيتي كان أرجع ani galgala yeroo dibadhe jechaadha. Uffata tokko isaa qoranan tursiisee ka'ee sa'aatii tokkos tursiisuu danda'a. Sa'aatii walakkaa akkuma fedhii keessanii tursiistanii yoo namni isin bira hin jiraanne jechaadha.
achiin booda ofirraa dhiqaa. Yeroo ofirraa dhiqu dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokko fuulli kiyya ni lallaafessa baay'isee lallaafessa. Argitanii amma daqiiqaa keessatti jechaadha. Achiin booda zayitii kana dibadhee bula jechaadha. Zayitii kana dibadheetiin bula. Ganama ka'ee saamunaa qabdanii saamunaaf fuula keessaniif isinii ta'uun dhiqattanii jechaadha. Garuu kana yeroo dibachan jechaadha jalqaba irratti ani saamunaadhaan inni qadha. Kana yeroo dibadhu jechaadha saamunaadhaan dhiqadhee tanaan achiin booda hagan guguusin boodan irratti dibadha jechaadha. Yeroo dibadheetiin sa'aatiin isaanii gahaa yookiin sa'aatii walakkaa ta'uu danda'a, sa'aatii tokko ta'uu danda'a. Tursiisee yeroo dhiqadhu saamunaadhaan inni qadhu. Bishaan xiqqoo akkana oobaabe labbee ala wuhaa ማለት ነው እና ኢሰሰኒን ofirraa dhiqaa achiin booda zayitii kana irratti deebisa lalaamu matarayu እና zayitii kana itti dibadhee narrafaa jechaadha ganama saamunaadhaan dhiqadha እና hedduu takka baay'ee gaariidha dhugaa dubbachuudhaaf hedduu ni lallaafa baay'ee lallaafessa. Nah namoonni aduu keessa deemaa dalagdan akkasuma namootni buguridhaan yookiin namoo maadaatii ani maadaatis nan qaba baay'ee aduu irratti waan nyaata dalagu fuulli kiyyaa gugurraacha godhatee maadaatis ni qaba. Garuu hanga tokko naaf hooyyee jira amma torban tokko kana keessatti guyyaa sadii bichaan dibadhee na garaagarummaa guddaatu jira jechaadha fuula kiyya duraatii fi kan ammaatirraa itti fayyadamaa isiniin jedha uummata kiyya qaalii zayitiin kun maarkeetii kamittiyyuu akkasuma mana qorichaatti ni argattanii zayitii fuulaatii bitattanii akkasuma kunis guutee jira. Birrii xiqqoodhaan gidee tokko yoo bittee jettee firiijii keessa yeroo baay'ee itti fayyadamta jechaadha. Kun gidee mana madaamii keessa kan jiru. Kanaafuyyuu itti fayyadamaa isiniin jedha uummata qaalii waan anaaf gaarii ta'e sheer isiniif godhe yoo isiniif toleef isinis akkasuma hiriyoota keessaniif sheer godhaa namni rakkate jiraachuu danda'a isiniin jedha uummata kiyya qaalii fi gaarii. Akkuma beekamu namoonni baay'een timaatimii irratti hojjetanii jirani. Timaatimii badaadha jechuu kooti miti gaariidhuma ta'ee kana waliin walitti mannee yoo fayyadamne jennee hedduu takka gaariidha. Almandiin akkuma beekamu ka gogaa namaatii fi almandii kokonaatii milkiidha kuni gogaa namaatiif hedduu takka gogaa yeroo isaa malee qoqoncoorreefis akkasuma kan goggogeef laaffisuu irratti sadarkaa guddaa kan qabate almandiin jechaadha. Fuula qoqoncoorreefis akkasuma gogaa qoqoncoorreef baay'ee tokko gaariidha isiniin jedha uummata kiyya qaalii zayitii kana fayyadamaa galgala hedduu takka bareeduudha. Ganama bishaanii fi saamunaa qabdaniin ofirraa dhiquudha isiniin jedha. Waan afaan tursaniif galatoomaa. Viidiyoon kiyya har'aa kana fakkaataa yoo isiniif toleef laayik gochuu akkasuma sheer gochuu hin dagatinaa. Warri maatiin ta'an immoo kottaa maatii suuree ta'aa sabskiraayib gochuu qofaa kan isinirraa eegamu jechaadha. Kanaafuu waan afaan tursaniif hedduu takka naaf galatoomaa. Halkan guyyaa gaarii isiniif haa ta'u.